Sabriinaa Jamal. Kan jaalate beeka gubaa jaalalaa. Guyyaan nagayuma hamtuun galgalaa. Galuus gadin ciisu garaan gaggalaa. Yeroo meeqan fiigee qabadde hulaa. Si jaaladhe sabrii sirraan miidhame. Abbaa jaalalaa seenee keessa lime. Waa yaadaan na goote wayiin si hime. Jiruu namarraa bahee awwaalame. Amaalaa fi biifan na boojiite onnee toosumii jaalalaa giddite illattee onneen too namaa doyte na gargaari sabrii onaanaate. Leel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 e. Aboo wanni sun garuu zaahira taateetiin irraan tanan. Wallahi anama. Zaahir maabshir. Akkamitti? Taa'umsis tole. Tolee jira akkamitti? Saboo dhuguma maaliif? Dhugaadha kunoo. Seenumadha eeka. Namanne ammallee. Hin amanne wallahi Kunoo nama. qabadhu laala. Hangaan torbaan lamaa sadii taa'utti. Siboo qofni sitti illee namartiin qabu kam booku manaa fuudhuu barbaadu. Baay'ee namatti tola dhugaa. Ani hedduu takka irraan tana gammadeetiin jira laa kun akkaan jiru. Akkuma kilippii irratti argiteeni. Haya ammaan kana daran bareeddi. Ammarra bareeddi wallaahi. Ka kilibbii san caalaatti gurbaan magaala bareeda siin faarsisu san garte. Hangaa gurbuma san ta'uun olu jeetiin beektaa duraan gaa akkana kiiloo barbar gandatti maqaa kiyyaa Sabriina naan jaani. Mootara na dhufu hunda wallaahi. Hayi Sabriinaan dhufe. Awoo Sabriina yeeloo Sabriina. Awoo bakka kanaa jirra kottu nu fuudhi gaa. Haya. Sabriin atoo akkamitti argiteen qaamaan argitee ni beektaa? Akkamitti argitee? Ibsiif qaama jaalala kee ibsiif kan kanaan dura ibsaafi turte amma ija jirtu.